Iralababu. Mee hafuura Waaqayyo keessa of galchaase. ኢየሱስ እያለፈ ነው። ኢየሱስ እያለፈ እያለፈ ነው። ኢየሱስ እያለፈ መንፈስ ቅዱስ እየመጣ ነው። ሃሌሉያ! ታሪካችን የሚቀየር ከላይ የሚመጣ በጌታ በኢየሱስ ስም በዚህ ማለዳ አዲስ ነገር ይሆናል። ሕይወታችን ላይ ይሆናል። የደከመ ሰው ይበረታል በጌታ በኢየሱስ ስም። ሃሌሉያ ሃሌሉያ! በአዲስ ቋንቋ ትናገራላችሁ በጌታ በኢየሱስ ስም። የሰማይኛ ቋንቋ በጌታ በኢየሱስ ስም። ማካንዶ ሬጀር ዳላባባጋስ nan dubbisa maqaa Waaqayyootiin Macaafa Faarfannaa boqonnaa 31 lakkoofsa 4. Galchaa koo waan taateef kiyyoo anaaf dhoksan keessaa na baasi. Yee yee ol kaasi amiin jedhi. Waaqayyoo of galchaa keeti. Waaqayyoo olchaa keeti. Waaqayyoo of galchaa keeti. Kiyyoon jalloonni siiqaan keessaa si baas. Keessaa si baas. Ikoonoomii kee keessaa baas. Mul'ata kee keessaa baas. Abjuu kee keessaa baas. Hojii kee keessaa baas. Harka walitti reebaa galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Nama simbiraatiin ulfinni sirra jiraa jedhaanii. Amma abiddi naannaa keessanii qabatu jira amma. Iddoo kana nama tokko irraa abiddi hin qabata. Walakkeessa kana irraa hin qabata. Isa booddee hafuurri dukkanaa hin rukutama. Isti Yesuus jedhame. Har'a maal rukunna beektu jalqaba irratti? Hafuurri dinnizaasee facaasu. Hafuura guyyaa sanbataa sammuu namootaa hidhu. Dargaggoota baay'ee kan nyaate. Guyyaa har'a gasse dhiisa. Mee ol utaalaa ganna dhiisa jedha. Sirratti beekama ulfinni Waaqayyoo. Ila oduutu hin taane, raajummaa duwwuutu hin taane, some you can touch by the Holy Spirit. Amen. Hafuura qulqulluun si tuquu jalqaba. Hafuura qulqulluun si tuquu jalqaba. Ila oduu dhageessatu hin taane ulfina argitee baataati. Mee sagalee guddaadhaan ulfinan argee ba'a jedha. Jedha jedha jedha. Jedha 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 jedha. Jedha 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 jedha. Harka tokkoon tokkoon keessanii irra abidda kaa'eera. Kun amiin jedhama. Abidda seexana gubu. Eh? Abidda bineensa waraanu. Yee! Abidda hafuura hamaa kan waraanu. Xilqiidhaa isa ergame kan waraanu. Qilleensa kana isa qabe isa gubu. Abidda Waaqayyo isin irra kaa'eera. Wayyaa tokkoon tokkoon keessanii irra abidda kaa'eera. Harka tokkoon tokkoon keessanii irra maqaa Yesuusiin abidda kaa'eera. Isti Yesuus jedhame. በኢየሱስ Namni hundinuu hin ifata amma. Ifadhaa achi deemaa as adeemaati. Ifadhaa ofirraa ifadhaa naabatinaa. በኢየሱስ ስም በኢየሱስ Sagalee Waaqayyoo kan nuyi hin dhageenye kan godhu. Humna kan nama keessaa fuudhu. Huxaa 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 huxaa. በኢየሱስ ስም Iyyasuus maaliidha? Gooftaadha. Mee raasaa harka keessan. Inni na rakkisu raafameera jedha. Inni na rakkisu raafameera. Jedha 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 jedha. Inni na rakkisu raafameera. Jedha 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 jedha. Inni na rakkisu raafameera. Sammuu isaa maal gochuudhaaf isaati? Sammuu isaa maal gochuudhaaf? Nan dhukkubsa. Tokko Nan cannaqa. akka inni maal ta'u? Sammuu isaa rakkisa. Yaa. Harka keessan ol kaasaa. Inni sammuu dargaggootaa qabee ganama kana gadhiisa. Dargaggootaa qabee ganama kana gadhiisa. Sammuu isaa maal gochuudhaaf ati? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Marachaa. Ilaa maan arga seetan mucaa kana filla beetii? Akka inni madaanitii nyaatu. Bara isaa guutummaa qoricha nyaachaa akka inni jiraatuuf seexanni plan godheera, Waaqayyo gidduu gale. Ameen. Waaqayyo gidduu isiniif haa galu. Ameen. Dhaggeeffadhu, gizee sadii iyyii gara abiddaa deemi. Iyyii dandami. Tokko. Isa dhumaa lafaan rukutii deemi. Head. ክብር ይገባል። ክብር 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 ያንሰው ለጌታ፣ ነፃ የሚያወጣ ኢየሱስ ክብር ይገባል፣ ክብር ይገባል። Hidhaa koonnarraa hiikamee kanaafan galata galcha. Lama. መጨረሻ መጨረሻ ዋርፉ ክብር ይገባል። ክብር ክብር። Utaalee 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 shoffisan. መጨረሻ። Utaalee. ክብር ይገባል። Utaalee utaalee utaalee. Yesus gooftaadha. Maal jechuun barbaade beektu? Ergaan qaba. Nutu dhaqee waan meeqa keessa lixa malee Waaqayyo erga dhalannee jalqabee barruu irratti nu baatee jira. Eessa irratti? Erga raajii qabeessaan dhufe isin baanne Waaqayyo. Erga tajaajila abaruun dibamee ka'ee miti. Waaqayyo xinnummaa keetii jalqabee barruu isaa irratti si baate. Du'a si oolcheera. Ishi. Gaaffiin isin gaafadha. Erga nu tajaajiltoonni dhufanii isin gargaare moo Waaqayyo durumaan isin gargaare? Amma isin gataare. Isin dhiisa. Afaan bineensaa si buusa. Kisaaraan sin argatu maqaa Yesuusiin. Kanaaf laphee keessa qopheessaa, gad of deebisaa, eebbi biyya waaqarraa si irratti dhangala'a. Orma fi jiraachuu ni danda'u siif malee kan biraaf hin ta'u. Namni siin qabame. Icciitiin har'a ga'uu keenyaa siidha Yesuus. Icciitiin jiraachuu keenyaa siidha Yesuus. አቤት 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 ሃሌሉያ። Badu nanya tole bule nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan naaf oole garaa kootiin badu nanya tole bule ah nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan naaf oole garaa kootiin badu nanya tole bule nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan naaf oole. Mee yaadadhaame garaa kootiin badu nanya tole bule nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan garaa kootiin badu nanya tole bule nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan naaf oole. Kan abbaaf kanaati namaaf ooluu hin dandeenye oolmaan kee Yesuus garaa kootiin badu nanya tole bule nanya tole bule gaarummaan Waaqayyoo oolmaan naaf oole ah garaa kootiin badu. nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo oolmaan ni namuun eenyutti yaadatamame kuni garaa kootiin baduu. Na nyaatolee bulee maan Waaqayyoo oolmaan ni naaf oole garaa kootiin baduu. Na nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo. Abeet abeet, ana nama cubbamaadhaaf lubbuu kee laatte Yesuus. Waaqayyoo foon uffate kaa hin baduu garaa kooti salphatee anaaf jedhee hin baduu garaa kooti hattochi rarraafamee hin baduu garaa kooti akka waan mudaa godhee hin baduu garaa kooti gaachadhee olla kaasee hin baduu garaa kooti tolotaan na qixxeessee hin baduu garaa kooti boqodhee rafee jedhee hin baduu garaa kooti waan baay'ee satti dheensee hin baduu garaa kooti garaa kooti hin baduu. Na nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo oolmaan ni naaf oole jedhame jedhame garaa kootiin baduu. Na nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo oolmaan ni naaf oole garaa kootiin badu, garaa kootiin baduu. Na nyaatolee bulee, ameen ameen, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo oolmaan ni naaf. Ilillee naa dhaga'amu kan isa ulfina isaanuuf. Abeet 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 abeet. Yesuus Yesuus. Yala bada bada la bada bada la bada bada. Garaa kootiin baduu, na nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo manni naaf oolee garaa kootiin baduu. Na nyaatolee bulee, na nyaatolee bulee, ameen ameen, gaarummaan Waaqayyoo ulmaanni naaf oolee na nyaatolee bulee, ameen, gaarummaan Waaqayyoo ulmaanni naaf oolee garaa kootiin badu, garaa kootiin badu. Na nyaatolee bulee, ameen, na nyaatolee bulee, gaarummaan Waaqayyoo ulmaanni naaf. Hey! Caluma dhaamee galateeffadhaa seen. Alabadaba jalaba gada gada nama gaba haraba dididididibidididididibidibidibila. Ililleen ulfinni galannaa dhaga'amu. Abashuu tarraba hadanii baas. Kan akka keetii eessatti argama? Foonii kan dhuftee furii ilmaan namaa. Gooftaa Yesuus koo kan akka keetii eessatti argatu? Yeroo dhumetti kan namaaf dhuftu. Waaqayyoo koo, Waaqayyoo koo, kan akka keetii eessatti argama? Olii kan dhufte, olii kan dhufte furii ilmaan namaa. Gooftaa Yesuus koo, Gooftaa Yesuus koo, kan akka keetii eessatti argatu? Yeroo dhumetti, yeroo dhumetti kan namaa dhuftu. Waaqayyoo koo, Waaqayyoo koo. Ilillee, ilillee, ilillee. Kan akka keetii eessatti argama? Olii kan dhuftee furiin ilmaan namaa. Gooftaa Yesuus koo. Gooftaa. Baatadheen deema ulfina kee, baatadheen deema ulfina kee, baatadheen deema ulfina kee. Jireenyi natti ulfaatullee, baatadheen deema ulfina kee. Yeroo baadhee lafan haalli jechuu baatullee, Baatadheen deema ulfina kee. Jireenyi natti ulfaatullee, Baatadheen deema ulfina kee. Yeroo baadhee lafan kaa'u, Baatadheen deema ulfina kee. Homtuu amma saanaan ga'u. Baatadheen deema ulfina kee. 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 Waaqeffannaa, ameen. Yesus gooftaadha. Haleluuyaa. Kanaafuu namni isuma waa'ee hin baafne, isa gatii hin qabneef iyyuu ulfina isaa dhiise qullaa isaa gangalataati. Ani ifati garuu Yesus isa jiraataa kanaaf akka ta'utti taanaaf, ameen. Haleluuyaa. Tolgodhaatu. Yesus. Shibshabaan kan keeti, shibshabaan kan keeti, ililleen kan keeti, ulfinni kan keeti, kabaji kan kee. Hayyuu warraa borii, waaqa dhugaa kan akka kee hin jiru, ulfaadhu kaa. Hundungoo labamaa ati garuu olaantummaa kee waa sin dororu. Hayyuu warraa borii, waaqa dhugaa kan akka kee hin jiru, ulfaadhu koo. Hundungoo labamaa ati garuu olaantummaa kee waa sin dororu. Jirta har'allee, jirta borullee, bara baraani si'anaaf baani, si'anaaf baani goofta, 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 si'anaaf baani. Jirta har'allee, jirta borullee, bara baraani si'anaaf baani, si'anaaf baani goofta. Ayyuu warraa borii, waaqa dhugaa kan akka kee hin jiru, ulfaadhu kaa. Hundungoo labamaa ati garuu olaantummaa kee waa sin dararra. Abeet! Jirta har'allee, jirta borullee, bara baraani si'anaa waani, si'anaa waani, si'anaa waani goofta, si'anaa waani, si'anaa waani. Jirta har'allee, jirta borullee, bara baraani si'anaa waani. Si'anaa waani goofta, si'anaa waani, si'anaa waani Yesuus. Waani goofta, si'anaa waani, si'anaa waani Yesuus. Si'anaa waani. Ila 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 ila. Samiin kun teessoo keeti, laftee jannaa miila kee. Ani salaaleen quufu. Arra. Ammayyuu ulfina kee nuffee na biraan jiru, gaarummaa kee himuuf dibata faarsaa dhufe naafisa kaasaaf homaa akkam akkamitati tokko kan ta'e kan keetti an murteeffadhee ba'eera, kam kamii keessa ba'eera. Dhimma narraa qabdamna waamte, gatii guddaa sanatti baafte, olgaan du'aa tarsaafameera. Barootaaf inni na daangeesse, nagaan koo maluun dhabeera, alfi du'aa sinarraa caabse. Kan akka kee jiru Waaqayyo, kan akka kee jiru, kan akka kee jiru Waaqayyo, kan akka kee jiru, kan akka kee jiru Waaqayyo, kan akka kee jiru, kan akka kee jiru Waaqayyo, kan akka kee jiru. Everybody today. Yelillee guddaasa. Ati madda koo. Dhuga ba'umsa dhageenya suma. Eessarraa dhuftanii? Waaqayyo maal sin gargaare? Maal dhugaa baatu? Waaqayyo waan na gargaare, ani mana hakimii deemee tanani haati manaa koo achitti dhiinni dhaabbatee hin deechuu, rakkoo cimaan irra jira, manatti dandeechee hin deechuu, dhiinni ishii dhumee rakkoo cimaati irra jira jedhan. Yaa Waaqayyo gooftaa na gargaari gargaarsa keetiin jedheen, dibata obboleettii kiyyarraa fuudhee dibata raajii qabeechan ishiidhaaf kenne. Sammuu ishiit irratti nannaan mucaan nagaan, ishiinis mucaan dhalates nagaan naa deechi. Gooftaa Yesuus Kiristoos haa ulfaatu. Manni yaalaa maal siniin jedhe waa'ee haadha manaa keessanii kana? Manni yaalaa dhiinni dhumee hin deechu dandeechee. Ah, dandeessee maal hin taatu? Dandeechee hin deechuu. Hin deessu. Inni ishii dhaabbatee. Eesh. Oomaa rakkoo cimaa sirra ga'ee, ati rakkoo qabdaanaan jedhan. Yaa Waaqayyo, maan qabu, ani qasiraa namaan dhaanee bulaa, ati na gargaari jedhee tanan bishaan dibataa mataa ishiit irratti nannaan mucaan nagaan, ishiinis nagaan naa. Hin deesse. Waaqayyoof haa Galateeffadhaa Waaqayyoodhaaf. Tole, ati maal dhugaa baatu qabda? Ani waan dhugaa bahuu dhufe, galanni Yesuusiif haa ta'u. Mana yaalaa deemetti nan qabeenya hin qabu, luka kiyyaan boceedhaa ka'een luka kiyyaan deeme. Chaayiniyaa meedaa dhaqe, qanii lammaffoo dhaqeetti nan ati maali duraanii silaa kiiloo 57 taatee amma kiiloo 52 bichaadha, kiiloo 3 kan naftee da'uu hin dandeessu. Gaafa guyyaa 9 carqii fidadhuuti, waan si barbaachisu fidhadhuuti koottu, mana yaalatti koottu naan jedhan. Jennaan ani silaa qabeenya hin qabu, maali nan dhufa hin qabu jennaan, qabaattus dhiistus yoggaa wanni ittisan kanan beektu manatti dandeessee sirumayyuu da'uu hin dandeessu naan jedhan. Jennaanan silaa Waaqayyoon qabeenya hin qabu, maalan godhadheetinan amma deemiti waan dhiiga deddeebisu mana hoteelaa dhaqiiti waan nyaataa kenniif jedhanii, waraqata wayii fakkii warri dubartii da'an irratti nyaatan kana laaliti magibii akkanaa kana bitii fi jedhaniin. Ani silaa farankaa guddaa harkaan qabu, luka kiyyaanan deemee chaaniyaa meedaa sanayyuu dhaqe. Ani silaa qabeenya hin qabu, yaa Yesuus si beekadheetinan achi as deebi'een isaan waaqeffachaa jiru. Kunoo achiin dhaabbadhe, karaa san dhaabbadheen, yaa Yesuus, atoo na eegde na eegi, ani silaa qabeenya hin qabu, namni naan jedheedhaaf naan ta'u Waaqayyoo caalaleetinan boo'eetinan achi jilbiiffadheetoo boo'ee kana kadhadha. Achumaan maal jedhu, isaani kadhachaa jiru as gubbaadha, namni asii boo'ichan hin jirtu, gaafin keecha sinii deebi'aa jira, hin boo'inaa naan jedhan. Harka natti qabanii asumaa achi kana naan jedhanii na bira hin geenye. Jennaanan anumaaf jedhanii laataa, Waaqayyo galanni si haa ga'u amma garaa kootti waan dubbannee boo'eetuma zim jedhee, amma mana keetittuu waan tokko hin qabdu, boo'aa jirta, galgala kana waatu sii dhufaa naan jedhan. Dhuguma sumanii takka manaan qabu, qanii fixeera, wanna takkitti wanna nyaadhus hin qabu, waan uffadhus hin qabu, maas hin qopheeffanne, saamunaas hin qabu. Amma achumaan abbaa manaa kiyya kanaani, namichi wayii ollaadha, koottu mee aana mana dheen, galgala akkuma asii galleen waa si argee hojjattaa jennaan, ee nan hojjadhaa, nan barbaadu iyyuu kuni maali jedheen. Koottu qonna qote dheeni, qonna isaaniin qotee waan buna koosh waan na barbaachisu dhuma isaan naa godhe. Galanni Yesuusiif haa ta'u, Waaqayyo dhuma na gargaare, sabni Waaqayyo. Galateeffadhaa fi Waaqayyoodha. Amma yeroon galata, amma yeroon galata, amma yeroon galata, amma yeroon galata. Waaqayyo waan haaraan godha. Harka isa ol kaasaa. Mana obboleettii kana keessaa eebbiin burqa. Akkas naan jedhe Waaqayyo. Wanta namni garaatti hin yaadne godhaaf naan jedhe. Anillee qarshii kootiin gargaaruun barbaade waan tokko ittiin kennin naan jedhe Waaqayyo. Harki kee yeroo gabaabaadhaaf harka irraa hin cinnin dhoosaaf naan jedhe Waaqayyo. Har'a namoota baay'eedhaaf Waaqayyo eebba dhoosa. Dhalaa balbala bana Waaqayyo. Baga gooftaan si gargaare qabadhu. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Hiika boo jireenya nama balbalichoo maqaa keetiin banama leenca Yihudaa simaan. Tole, maal dhugaa baataa Waaqayyo maal sii godhe sarraa dhufte? Galanni Waaqayyoof haa ta'u achi dagosa qooda gooyyeerraan dhufe. Gaafan lafa kana dhufu duddi koo na dhukkubaa danda'ee manan xaragadhuu gad jedhee hojjechuu hin danda'u yoon taa'ee tures na dhukkubaa yoon ka'es na dhukkubaa amma kanarra ka'een deemee as dhufe hakimiis hin dhaqu achuman dhaqa malee dheen bahee dhufe. Amma gaafan dhufee as ga'u warri kalee dhukkubsattan jedhanii nu waaman. Achumaan dhiiga Waaqayyoo na obaasanii erga gaaf sanaati fayyaa nagaa koon ta'ee dhibeettis hin deebine fayyaa nagaan ta'ee jiraadhe. Lammanni immoo waa'ee dibata Waaqayyooti zayita dibataati. Amma ollaadhaa sa'aa wayii dhaltee ilmoon hodhuu didde ganama dhaltee hamma galgalaatti turte. Amma turraanan ani mana jiruun ture deemaan dhufe. Akkanatti jabbiin kun hodhuu diddee maal goonaa naan jiran indee dibanni Waaqayyoo mana jira miti anan qabeessaa biraa fide kan isa caalee jiraare inooti jabbiin kun jedhee afaashi addaan qabaadhaan afaashitti gadi naqe. Amma kanarratti gadi naqeen akkanuma gadi ba'een naan deebi'ee laalu ootetti jabbileen. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ammas immoo deebitee haatumti jabbii sanaa immoo bokoktee ollaadha. Ammas jennaanaan toon inni jabbilee afaan saaqee banee haadha qabachiise immoo kana dadhabaadhaan hin bokokte sa'aan akka malee. Achumaanan geesse ammas sa'a sanatti naqee sa'aan sun isaa kimii geessina moo maal goonadhaan ennaa takka tura shatatirraa jedhee hin fayyite. Galata guddaa fidaa fi gooftaa kanaaf. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaaf.